Hayboo maaltu bilbila? Hay saahiba kiyya tokko. Hello. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Nagaa abu alhamdulillah. Amiin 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 baga walumaanuu geenne. Boo ati asuma teetteeti ganaa nu bilbiltaa miti birrii nurraa fixxaa garaa tiktookii dalaguu enna bara. Hay daataa birrii nurraa fixxaa laal baga siin geetteen namatti dhufanii qaamaan malee bilbilaanii miti kootu boo. Ay ay haasawan dheeressin bakka chaw. Ay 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 edaa harri ramadaana Allahu akbar Allahu akbar. Yaa Rabbi laka alhamd yaa Rabbi laka alhamd yaa Rabbi laka alhamd Rabbi galanni kee haa ga'u Rabbi galanni kee. Aboo amma sirba waan jedhamu dhiifnee laal amma laal tiktookii kenna laal nashidaa jijjiiruu qabna. Yeeta abbaatu ishee. Aboo ramadaana alhamdulillah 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 yaa Rabbi mee maaluman sii ta'a yaa Rabbi. Sujuuda buu qaba aboo Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ammaan tiktooka kana kee irraa gara emmi te ji'a 11 guutuu sirbaan duune akkatti kee qofarra teenna amma nashiidaan laal. Ay yaa Rabbi yaa Rabbi ibaadan teenna tana qabu qabdi aboo tiktook laal gara islaamummaa jira hay ammaanuu haa jalqabnu aboo aga gurbaan sun dhufu hay yaa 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 bismillah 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 bismillah. Kofiyyaan tun ammallee irra jirti jedha. Kana kofiyyaa sirbaan dalagan malee amma amma laal kaa hay. Ah tiktok tiktok. Amma laal nashiidaa bareedaa tokko dalaguu deemna nu waliin turaa isiniin jenna warri tiktookii. Insha Allah. يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين رحب منتظرين بالترحب صمنا صيام لمن نلعب يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين رحب منتظرين بالترحب صمنا صيام لمن نلعب مرحبا يا رمضان بقى دفتي يا شهر القرآن مسجد إلهي ذكري في سمنا بريد افتات مؤمنا بريد افتات مؤمنا مرحبا يا رمضان بقى دفتي يا شهر القرآن مسجد إلهي ذكري في سمنا بريد افتات إبادان يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين رحب منتظرين بالترحب صمنا صيام لمن نلعب كيرا قريمي مع السلامة. هاي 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 أبو رسيران دلقت دينجرة هيا أما قتا إيه إديت قرأتشون كمان إن شاء الله لا الكيرا قريمي يا رب يا رب ريف اللي سكت أبو سجودتي جسم بلا شنقري يا رب الله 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 بسم الله أما gara ediitii seenuu qabna. Gurbaan sun osoo hin dhufin ani ila gadhiisee gadhiisee tiktooka kiyya laal keerraa gara inni jijjiiree gurbaa sani haafsisuu qaba maal abbaasa. Haay yaa amma gadhiisee haay amma gadhiisee amma laal koomentii tiyya sheerii tiyya fooloo Allahu akbar gurbaa sani inni naafsisaan jedhe bara haay. Ammaan dhufaamiin illee ittiin agarsiisa akkatti tiktooka kiyya hay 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 maal aboo amma ji'a 11 guutuu sirbaan dhumne uttaallee lafa xuyinee samii xuyinee a'uuzu billah duraanuu balleesse haa maaltu dhadhaa hay siin dhufe. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جرتا جرتا نجا الحمد لله. تايبو الله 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 مي تاي تاي وان أجائبة وان أجائبة. هاي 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 نشيداني لا يو أتلا دقي فتقرتي أنك سكارة مي إيه مونو نيزو خاني TikTok sirbaa maal? Sirbaa laal mee laal ka amma dalage laal ka amma ta'e. Amma yoom? Amma osoo amma gasi bilbila kana daqiiqaa 10 guutu laal gadhiisee laal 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 mee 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 laal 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 mee wanti kiyya laal mee laal laal mee mee laayikii qofa laal 100,000 laal fooloo laal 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 emmi seene laal laal emmi seene si jala bar Nashiidaa an buufadhee dhufe osoo si dhaqee. In buufatte malee waa gadhiiste. Kanaaf si bilbilee mi laal nashiidaa san sila si dhageessee TikTok waan sirbaa biraa deemni laal waan ji 11 guutuu sirba foloorii ol si. Maal barre sirba waliin duune bar samii xuyinee dachii xuyinee laal fooloo keerraa ba'u keessa nu giddii seenu. Ramadaanni walakkaa an feemee sabaqa. Feemee fammasi. Ee agarree garuu nan caaltu nan caaltu ishii. Nan caaltu wallaahi si argisiisuuf Si kolfe si kolfe. Awoni si gaati. Mee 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 laal mee laal sheerii yoo meeqa. Sheerii mee laal kaa akkuma takkitti qofa qabda laal. Innaa maali ati meeqa seenta? Sirbaan isa nu laalaati sirbumaa. Oo waan sirbaa dhiisi amma ramadaana billaa aleek maal taate? Wallaahi amna shiidaa haarawattu bahee jedhe amna waraabne mokkam. Qophii. Bar wallaahi TikTok dalage jedhee si bira dhufee. Garuu akka nan caalatti si waraaba beeku. Oo maali si caalee si caalee maali ati nan caalte? Maaliif na caaltati? Mee nashiidaa. Eenyu si barsiise? Nashiidaa kamii qabda? Allahu akbar kiyyan dhumuu sin jedhaa ka amma waraabee osoo agarte laal mee laal akka bareedu ima laal mee akka bareedu. Hay. Bishaaraa. Bakka amma hin dalagatta? Maal garte kana? Hin dalagatta ammaati? Hayyee mee ilaalla ka kamtu akka caalu ilaallame. Hayyee. Waa mara irratti isii la gisee sirbaallee akkasu. Gisee yoom horifooti. Har'a dhuftee ati immoo ganaa mee amma dafii dalagadhu. Naa qabdam. Hayyee. Naa qabda. Garuu bar ramadaanni kun sirriitti nu ta'e sirriitti. Ajaa'iba aboo wanti. Foo ilaal Facebook irratti ilaal footoo tokko ramadaan kariim jettee yoo gadhiifte. Argiteemi? Aboo chakasiin dhuunfaa ilaal aboo yoo laayik sii goote. Araara saniin dubbatee sani. Aboo dhiisii sii jedha bar. Hay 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 hay. Bakka aan si haa qabu. Marhaban Ramadan. Marhaban Ramadan. Marhaban Ramadan. مرحب مرحب يا رمضان يا رمضان مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان إنك جليل يقلل في خجيل الحمد لله الرحمن نطيب رمضاني تاي تاي كان قدي سكن ميا چالو انا سيني ميا چالو Achiriitiin jedhanii gadhiisan ba. Bakka nama viidiyoo gaarii dalage. Kiyya osoo agartee laal. Caffaraa isaa osoo agartee laal. Ati kee jedha. Bakka akkas malee feemas hin taanu haayi. Chakasiin laalan ila laalan siin jedha bara chakasiin ficara akkana akkana hin godhatin inuu siin laaltu siin jedha. Wayyaa kalaa tabbas nama irratti sii galtu ati. Baal astagfirullah. Ramadaan Eh, dhaabi durra. Maal ji'a kaaniin addatee Ramadaan? Hay. Ah. Boos saahiba keen. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Welcome. Ilmo. Jirtu. Bootaay. Jajjaba. Akkam goone? Booba geetti singeega. Amiin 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 walumaanuu. Nagaa hoo. Boo eessaa dhufte? Haa karaa masjiidaa kana inni Osmaan gad deemu qaba. Masjiidaa. Egaa Isaan masjiida egaa akkam? Jechuun amma duraan masjiida yeroo Ramadaanni. Kai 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 ati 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 amma nama masjiida beeku fakkaata. Nama waliin TikTok irra dhagaan turre. Itikaafa ashara lawaakirii galan jennaa ila kana gowwaa ila eessaa si fida qoy ati. Qoy isan hin jenne. Sheeka sheekas dhabsiisa. Ha? Illaa taate. Maal allaallaan? Mee oduu tiktu silaa foloowarri kan kee. Foloowarri kee nu caala sida. Maaliif jirtan qoy isin? TikTok dalagaa jira ka gaafii qabda. Hai. Maal taate? TikTok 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 haa boo mee maaliif jirtan? Aboo ati viidiyoo hayyoo si taga ee kee kee hin tolu eeyosi. Mee afaan maannatti miti. Ati kiyya ijaallaali kaa caffaraa isaatu bara alas sin jedhe bara. Himuutan irra tolchitaa barati. Ani mam. Ee wallahi laal caffaree laal abbaa akkana godhee. Mee dhiisi kaa akka durii san. Ha. Ha akkana faa godhanne ah. Mee na dhiisi itti naa mana akka haayi. TikTokni kee irra emmi tolii kun jira. Laal akka keetii laal ati amma dhenga deemii godhattee miti nu immoo laal emmi san dabil dabil laal paawundii si goona laal. Gootammoo godhuuf. Godhu enna ka amma laal irra gadhiifne laal kunoo laal. Bakka fammasuudha. An kan na dhibu ji'a kaan taphannee akka feeneennee folloo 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 jenne. Qoy ammaan tana ji'a ramadaana kanas deebinee yoonii fi ibaadaadha deebine maal qaba? Ati keessaa dhuftee ji'a 11 guutuu sirbitee ji'a takkitti ramadaatti itti deebita. Ramadaana haraama maal maal ta'u? Maali ramadaan lashiidhaa haraama jechuun edda. Obboleessoo. Sirba dhiifne Maali bakka. yeroo teessan maaliif waan hin taane fixxan yoonii fi fi Dhiisi silkiiti yarraa harkaa balleessuu edda. Kara masjiidaa deebitan ani laal Masjida dhageessa. barii madiina salaata. Masjida laal kootu itikafa taatu ashra lawaakiri. Salaata taatu taraabii illee hin dabarsiif hin salaadha. Sooma taatu hin soom. Saniin ana tiktooka keenya dalgannee fammasnee laal birrii yoo itti nyaanne maal rakkoo qaba? Arra soomana qabdan fakkaattu. Eenyu? Akkam fakkaatan beektu? Qamaatee qamaatee waan mirqaantii ol kaateeti fakkaata. Qabaate illee hin hafteetteeti. Hai. Ittee. Amma na dhagaa ani gama kiyyaan tiyyoon irraa dhagaa. Hayaa. Follow deemeera FB'n kiyya deemeera Instagramni deemeera. Garuu immoo ammaaf ji'a ramadaanaa kana guutuu guututti lock godhee achi kaayetiin jira. Maali? Hin quufte. Amma achi kaayetiin jira. Hin quufte. Silkii cufee amma ammaa tanas. Hin quufte ati birrii si quufsanii bara kanaaf akkana godhatta. Moobaayila fayyadamaan jiru. Innaa maali ji'a ramadaanaa keessa ta'u TikTok. Bakka tiktookii ta'u. Obboleeyyan wanta kanarraa dhagaa. Ayyee. Si caalaa folloon hin qabaame? Hin qabdee. M M M Sannatti himi. jettu tana si dura akkana M godhadhe ni beektaame? Sannatti himtu hin beeka. Ayyee. Akkasuma isinillee follow minaamin waan jedhamu kana tiktook namni isin fide ana. Anaatu tiktook isin fide. Ayyee. Akkasimi? Ani kan itti isin fide na hongeessu malee akka faayidaa naan qabne beekee ispeeshaalii ji'a kana guutuu guututti follow minaaminii zikrii godhachuu dhiisee zikrii xiyya quraana godhadhee masjida galeetiin jira. Kana boodallee insha Allah idnii rabbiitiin muuziqaa dalaguu fi kanneen ittiin deebi'u tiktook kiyya akkaan been waa hundarraa dalagee. Ati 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 amma ati birrii quufte dhiisi nu hin dalaganna nu hin dalaganna. Amma iyyuu dhiisi oduu nutti hin baay'isinaa tiktook dalaganna. Hai viidiyoo takka qofa waraabee bara dhaga amma maali? Maal anillee nama waraabee mi? Maaree hai. Maa inni gaafa sadaaniin sirba haarawaa sanii sadaaniin tiktook hojjenne. Kadhumaatii bakka ramadaanni seenee sirba kan hojjenne jenneen hojjenne. Hin hojjenne nu waliin hin hojjenne ati amma amma sheekayee qoda warra itti dheeyite amma shirri shirreedhaa masiira deemte. Ei eessaa dhufte? Amma haa ga'u. Taphadhi isin wajjin. Yeroo takka niin deema. Sa'aallee waan hin taane irra malaayaan irra fixuun gaarii miti. Taanee karaa masjiidaa deebi'uu nu barbaachisa. Saahibban kana saahibban kiyya dhaqee bageettiin isin ga'e jechuun hin qaba jechuuf hin dhufe malee isin wajji sa'aatii ija dabarsuuf miti bakkaan sa'aatii dabarsu dhabeetii miti. Yeroo takka qofa daqiiqaa takkaaf gurra naa kan naatiin na dhaggeeffadha. San booda waan feetan jettan dhiiseetiin isin deema. Walii gallee? Ayyaa. Obboleessa kiyya qaali. Yaa obboleessa kiyya. Jecha tokko qofaan siidhaama. Dhiyoo kana mana keessan wanni ture taaziyaadha. Kan du'e garuu abbaa keeti. Rabbi rahmata haa godhuuf. Ati ammoo obboleessa kan kee du'ee mana kanatti dhufneeti kan rabbi si haa sabbarsiisu jennee si jajjabeessaa turre. Akkamitti abbaan kan kee kasi dura akhiramee ramadaana dabre waliin soommantee ramadaana kana ammoo si bira hin jirre akkamitti sitti hin dhaga'amne? Obboleessa kan kee kan ramadaana dabre waliin soomte kan arraan tana si bira hin jirre akkamitti sitti hin dhaga'amne? Nama hedduudha kan nu biraa du'ee ijoollee tiktok waliin hojjechaa ni jirru kan suuraa isaa fuunee kullu nafsin daa'iqatul mawti aayata jiru san qofa jala bannee biraa yaa'u jiru meeqa? Osooniif kanarra jirru osoo yoo dabarsine jarana maal ta'uu hidda? Kanaafuu wanni inni isiniin jedhu obboleessa keessaniif araarama kadhachuudhaaf abbaa keessaniif illee araarama kadhachuudhaaf ati fi teetiif yoo ni bijuutiin si dhufte qophaa'uudhaaf hasi baasu tiktok osoo hin taane qur'aana rabbii qofa salaata qofa masjiida qofa isa silaanatti hanjamteen kan ati dhiisi sheeka sheeka ta'uu feetaa sheeka sheeka taphachuu feetaa naan jette kanaatu si baasa malee kasi baasu tiktok miti qabrii jala innaa gabbuutee jirtu san folloo kee meeqaan sin eegalan Rabbiin kee eenyu jechuudhaan si jalqaban. Ani wanni nuyi isiniin jedhu gama kiyyaa. Ta ammaan duraa rabbi nuuf haa dhiisu. Viidiyoo ammaan duraallee aan haqeetiin jira. Wanni nuyi isiniin jedhu dhiisaa san isin hin baasu gonkuma isinitti illee hin tolu. Booddeen isaallee hongoodha. Kottaa karaa qabaana. Ji'a kana keessa yoo ni beeksisi dhufee osoo ni araaramnee rabbi sirriitti hin deebiin kan ijjeemsu taate abaarsaa sirra jira. Khayruun itti dalagatte ajrii meeqaan sii deeffama. Ramadaanaan ooltan ajriin keessa. isiniif lakkaa'amu yookaan kan argattan baaburrayyaanii harree afaan hidhaa oolte maa taatarre garaa keessan agabuu ooltanii malayaanidha maaliif guyyaa keessan firraa fixxanii kottaa ammaan tana karaa masjidaa waliin deemne khayrii achi jirtullee waliin abbuuqanne karaa jannataa seenuudhaaf imala kaayyannee waliin warra jannataa taanee milkooyinaayin isiniin ja'a fudhattan fudhadhaa fudhachuu baattan kun rabbi ragaa isinitti haa ta'u nuti sheekaa nu hadare deemaa saahibban keessan kan ramadaana kana keessa masjidatti hin galin galchaa waan dandeessanitti hima fudhachuun haa fudhachiisu rabbi isinitti himuu isinirra jira isinitti himuudha ittiin gayuudha fudhatuu fudhatuu dhabuun isaaniitiin hojii isheenii kanaaf isinit dhuftu maal naan jettan Fudhanna gaa dura badiin kenna akkana. Saahiba godaadha gaa bakka. Badii kenna. Kanaami tiktookni. Badii kenna dhiifama guddaa. Allahu akbar Allahu akbar. Kunoo anillee. Anti wallaahi waan ajaa'ibaati beekta wallaahi. Nama meeqa ka waggaa tare wajji soomanne waggaa kan nu bira hin jiru. Yoo nuti amma ramadaana nutti gahe kanarraa hin bu'u. Anis balleessa. Ayyee. Balleessa. Ayyee. Wallaahi wayyaa maali. Ramadaana booda illee ittiin deebi'u. Wallaahi. Hin beeku inshaallah. Isaa meeqadha ramadaana booda maani nuun jedhee bakka nuti akkanumaa wallaahi aduun yoo tiktook hin qabatin aduun naan dhiitu beekta wallaahi. Yaallah amma yoo rabbi irraa taate. Bara halkanii guyyaa tiktook himarra oola. Tiktook. Duraan mata jabaataan see garuu. Oo wallaahi mataan. Adadumaan. Wallaahi. Ati baan abbaan kee sheekaa. Hamtuu hamtuu malee rabbi sin jaalachiif. Amma inni zaatana masjida jira. Ati immoo as jirta. Silkii amma amma tiktook bantan sana dhiisaatii deebi'aati quraana haa ittiin laalu. Aboo an har'arraa laal kanallee hin gataa. Bilbila qofaa xiqqisuu isaanii bitadha. Maassalaama ila kunoo kanallee. Ciao. Aboo haayi bakka haaya. Hayi bakka nurraa gataa hin barbaannu kana. Aboo mana galee mana haa wallaahi. Ammaan tana karaa masjida haa yaanu. Osoo ni masjiddu yoo ni tarabbii nu dhuftellee khayrii irraa hin goone waan ta'eef ammaan tana deemnee yeroo teenya khayrii irraa ta'a. Warra uumama silaa. Amma si sirreessannee adeemnu gaa. Akkasii bar ramadaana keessa mudawwar uffachuu miti ibaadaan qalbii teenya qulqulleessineetu masjida dhaquudha. Amma teenyee mudawwar uffanna minaan minusoo jettanii yaadni jijjiiramuu danda'a. Saahibni hamaan biraan nu dhufuu danda'a. Kanaafuu osoo yeroon kan innetti uffanni kan keessas xahaara yoonnaa ta'eef deemnee ammaan tana masjida dhaqnee zikrii haa goonu. Ammaan tana quraana haa qaraanu salaata achitti haa eeggannu. Inshaallah. Akkanarraa fudhattanitti rabbiin jannata isin haa galchu. Amiin. Warra jannata gaafa qiyaamaa san galmee isaa harka mirgaatiin fudhatu isin haa godhu. Amiin. Deemaa ammaan tana. Diraamaan kana ture daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo hedduun rakkaa turtan garuu maal akkasiin mataa jajjabaachuu. Boo dhiisi maali? Sheekummaan teessan tun jabaattee bara. Juma takka keessa jijjiiramtanii nutti deebitanii bara. Akkasii gaahii dhugumaan warra jijjiiramee karaa sirrii qabatu nu haa godhu isiniin jenna. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo hanga ammaatitti kan daawwachaa jirtan bohaartii Ramadaanaa TV keessan TV hawaasa bal'aa TV yeroo gabaabduu keessatti as bahee sagantaalee mimmiidhagoo fi bashannansiisoo akkasuma barsiisoo ta'an hedduu isiniif dhiyeessaa jiru TV Nuur irraani. Sagantaan keenya kan guyyaa irraan tanaatis takka lama ji'ee qabiyyee ifiisaatiif qopheeffatee qabu mara xumurratee gara xumuraatitti garagaluu irratti argama. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya kan bakka bakka teettanii nu hordofaa jirtan hundi keessan kun sagantaa bohaartii Ramadaanaa tan Nuur Miidiyaa irraa yookaan Nuur TV irraan isinii dhiyaattudha. Sagantaa egaree futiin wajjin daawwataa turtan amma gara xumuraa irra geennee jirra. Sagantaa xumuraa tanarratti waa takka kan nuti isinitti dhaamannu jira. Yoo yaada qabaattan yaada keessan garagartee sooshaal miidiyaa sagantaan tun irratti geggeeffamtuu yookaan irratti gadi dhiifamtuutiin nu barreessuu dandeettan yookaan karaa SMS Nuur TVtiinis nu barreessuu dandeettan. Karaa lakkoofsa bilbilaa gama jalaatti deemaa jiru kan TV Nuur irrattis nu dawwaluu dandeessu akkasumas gaa karaa TV Feesbuukaa fi Yuutuuba Nuur TV irraanis yaada keessan nu raabsuu dandeessu. Saniin isin gaggeessinaa. Kan ilaan gammaatti isin faana ture obboleessa keessan barataa Abdul Wahaab Sheekh Jamaal Haajiiti. Anis ka isa wajjin ture obboleessa keessan barataa Liibansaar Galgaloo Halakeeti. Sagantaa tana waraabbiidhaan kan nu faana ture obboleessa keenya Nuhoo Guddataati. Gaa eelaa hanga ammaatti teessanii hordofuu keessaniif nu daawwachuu keessaniif ulfaadhaa, galatoomaa, wayyoomaa, jiraadhaa, dagaagaa, mul'adhaa isiniin jenna. أستودعكم الله دينكم وأمانتكم وخواتيم أعمالكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.